Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota kanaaftuu jirra jirtu isiniin jecha har'a piraankii bombii dhoosu qabadhee isinii dhufe, piraankii ajaa'iba. Piraankii kanas eenyu irratti dalaydaa jechuu keessan hin oolu. Piraankii kana obboleettii irratti hin dalagaa. Piraankiin kunis, yaadni piraankii kana maal yoo jettan, hiriyyaa isii takka bilbilee fi guyyaa walii galleetiin hin jirra. Mallaqa dalayduu dhiira irratti ergitaa, dhiira jala jantee mallaqa dhiira irratti ergaatiin hin jirta, akkamitti wanni kuni ta'a, akkamitti mallaqa nama irratti ergitaa jedhee raawwadheetiin balaa itti buusa. Isiin namallee hin bilbiltu jechuun dhiira irratti illee hin bilbiltu, namallee mallaqa ergiteetiin hin beektu, akkamitti akkana goote jedhee raawwadheetiin ani balaa itti buusa. Hiriyyaa isiitiin walii gallee jira waan ta'eef akka isiniin jedha. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaftuu hamma dhumaatitti na waliin tura. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Ittiin bilbila, hamma dhumaatti na waliin turaan affeerraa kooti. Itti bilbilee jira. Hello, hello. Ay, nagaa. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkami, nagaa? والله الحمد لله nagaa. Akkam sifan, nagaami? Jira wallah ziyaada, akkama? والله nagaa jiraan illee, alhamdulillah. Akkami jirta? Wallah jira wallah, alhamdulillah. Akkamii ati? Jiruun maal fakkaata? والله الحمد لله, jiruun bareeddudha. Waa si gaafadhe jedheeti saniif si bilbile. Dalagara jirtamu? Laa, amma dalagaa geessitu jira. Maal na gaafachuu, dalaguma ofiini? Laa, jechuun waa'ee biyyaati miti, waa'ee maqaa keessa gaafachuu barbaade. Ati jechuun akka ani si beeku fi akka immoo an dhagaye tokko miti. Maali, mallaqa dhiirarratti ergiti jedhanii, jechuun mallaqa dhiirarratti ergiti, dhiira jala jantee, kanaaf hin himin naan jettee siniin natti himtee naan jettee hiriyyaan tante natti himte. Ati akkamitti sitti hin himin naan jettee siin natti himte. Ati akkamitti waan akkanaa dalagde? Takka waan sirratti hin dhageenye, takka sirratti hin dhageenye, akkamitti ati dhiira nyaachisuudhaaf mallaqa dhiirarratti ergitaati? Ee, badde yoom, wallah waa tokko quban qabu an, astagfirullah. Lafaa kaasatti moo siira inni siin jedhe garuusi? Hiriyyama tan teettu naan jette. Hiriyyama tan teetitu akkana akkana namatti himin jetteetini mallaqa yeroo maraa akkanatti itti ergiti, kanaaf mallaqa eessa gootetteetini yoo ati gaafattu, mallaqa kanaan bitee, kanaan bitee kasin jetteetini si sobdu, mallaqa irratti ergiti, ijoollee irratti ergiteetini, yoo barbaadde suuraa isaatu si ergaa, lakkoofsallee jalaa fuudhetini si ergaa naan jette. Ati akkamitti waan akkanaa dalagde? Waan takka sirratti hin argin, maal jettee waan akkana mallaqa irratti ergitee mallaqa dhiira nyaachistaati namaaf dalaguuf biyya baate? Wallahi lazim, rabbi rabbi ragaadha, waan takka namarratti ergee hin beeku. Nan beektu maa ziyaadati, nan beektu. Waa hunda osoo siin mari'adhumaaf akkana naan jedhe. Wallahi lazim, nama tokko irratti mallaqa tokko ergee maa eenyu siin jedhame naa kenne? Eenyu siin jedhe, natti himi. Anillee jechuun anis kan akkaataa itti si beeku, amalli kan kee akka ati mallaqa namatti hin ergine, mallaqa erguu miti, bilbila akka ati namatti hin bilbile, ijoollee dhiiratti akka ati hin bilbile bilbila kan beeku san. Amma waan kana dhagayeetiin hin jedhu, ati durrifadhe, akkamitti waan akkanaa dalaydati? Waan sirraa takka argeetiin haga nageettitti takka sirratti waan akkanaa hin argine. Waan maraa waan dalaynu waliin mariin innitiin hin dalaynaa. Mallaqa wanni isiin argitee waan akkanaatiin godhee kaaniin godhe isin jettu, wanni takka wanni isiin godhatiin takka illee hin jirtu. Mallaqa wanni isiin itti ijoollee durriyyee ijoolleetti itti ergiteetiin, ijoolleen argitee si janajjantee si jaalana jettee ijoollee mallaqa irraa nyaattaatiin hin jirti, kanaaf hangaraa na nyaatte, kanaaf sitti meena jettee mucayyoo natti himte. Ati waan akkana akkamitti, waan takka sirratti hin argine, akkamitti waan akkanaa dalayte? Wallahi lazim, rabbi rabbi ragaadha ziyaad, wallahi lazim, waa takka dalagee hin beeku, waa takka namarratti ergee hin beeku. Wallahi lazim, okay, birri ani akkaawuntii wanti irratti erguun si erguu, waraqata irratti ergaa jiru si erguu ishii yoo qaamantu ta'e jechuudha. Wallahi nama irratti ergaa jiru ishee kamtu sitti mee? Goddanyoonni ta'e bakka namuma lama lamaan san keessaa takkuma addaan baasii natti himi, bakka kanuma addaan naa baasii natti hime. Nama dawwalee gaafadha, wallahi hin dhiisu, ilkaan wal ciruun kennan oolu. Ani jech Amtii kanaaf si addaan fageessuuf akkana dalagan. Ani jechuun amma ebaluu natti himee osoo hin taane, waan dalaydatiin beekta. Guyyaa ergiteefillee annatti manii jiran, guyyaa ati ergiteefillee hanga jechuun lakkoofsa ga'utti si erginaa naan jette ijoolleen. Kanaafi ati waan kana yoo kan hin dhaabne taate, argitee waan kana dhugaa kana baasi, dhugaa jirtu baasi. Dhugaa dho'isuudhaaf hin deemin. Yoo dhugaa jirtu natti himteetiin koyeetu taate, jaalachuullee waan jiru waan ta'eef ani waan isin dhorku tokko illee jiru. Garuu karaa maleedha wanni kan kee, akkamitti fuura kan kee karaa maleen baastaa? Waan jedhudha. Kanaaf wanni akkanaa sanis ta'u ati mallaqa ergiteetiin dhiiratti mallaqa ergitee mallaqa dhiira nyaachisuun tasuma osoo si bira kan jiraadhu taate haga kana ka dhaga'e osoo si bira jiraadhe waan si godhu natti beeka. Wallahi laziim rabbi natti ragaadha. Wallahi wallahi billahi rabbi natti beeka waa takka namarratti ergee hin beeku an. Wallahi billahi wallahi hin beeytame ishii nan amanini. Wallahi hin amantaa miti. Ani je Rabbi an kakadhee jira wallahi billahi. Nama ati tokkotti ergee hin jiru an birrii takka namatti soomii takka namarratti ergee hin jiru hin beeyta. Maal akka namarratti hin ergine faasar irratti akka ergaa jiru quba qabdaa miti hin beeyta. Ani kana Osoo ani malee kanaafu namara wanta akkanaa godhuu qabda. Kana waan naan jettu hin seene wallahi billahi naan jetta mootummaa eessaa fuute dubbiin kun dhugaan amanii nama waan akkanaa kallattii na gaafadhu lola malee amma lolaa kana gaafadhu miti. Ani Wanta akkana waa tokko dalagee hin beeku warratti natti beeka wallahi kun abbaa badda walii gaafadhu. Ani kana kanaafuu jechuun amala waan takka bar duraan sirratti hin argine waan akkanaa sirraa hin beeku waan ta'eef ani haaraa natti ta'e. Wanni kun jechuun namni waan tokko lafaa kaasetti isiin hin jedhu ijoolleen homa argite homa jette homa dubbatti lafaa fuutee natti himte malee akkanuma lafa kaaftee waan natti himte tokko hin jiru. Ani waan akkanaa sirratti dhaga'uun sirratti dhaga'u yeroo jalqabaati. Tasuma ati namni jechuun ati namni ilmi namaa waan amma ijoolleen namarratti dalagaa hin jirtu ni beekta. Mallaqa sirraa nyaattee raawwattee hin argite jarri ta barbaadde akka barbaadde mallaqa gootee raawwatte gaaf kan telefoona si jalaa jira. Akkamitti ati telefoona mallaquma suunii takka bilbila jechuun mallaqa erguu miti maal jetteetiin dhiirumatti bilbiltaa siin jedhe. Nama tokkotti kunoo nama tokko Maaliif boottaree bilaan jiru ishee raqama amma maaliif boot maaliif ee ee isima isima ee sumayyan natti hime sumayyan natti hime sumayyan natti hime Sumayya Sumayya caqas Sumayya ee Sumayya Sumayyan natti hime maaliif ati karaa malee akka jirtu waan beektuuf waan argiteef namni hiriyya jechuun ka karaa malee irraa nama deebise waan ta'eef saniif natti himte. Kanaaf waan akkanaa ati akkana dalaguun kan kee mucayyoon karaan jirtu dura waan akkanaa hin qabdu amma waan isiin dalagaatiin hin jirtu mallaqa akka malee namatti ergaatiin ijoolletti ergaatiin hin jirti mallaqa kana yoo ergiteetiin hin jette booda yeroo barbaadetti bilbilaaf ammaa yeroo barbaade bilbiluu fi yeroo barbaade telefoon irraa kaasa yeroo kaan hin kaasuu naan jettaa jirti. Ati waan akkana na dhoositee kana muluu sadarkaa kana ga'uun kan kee sadarkaa mallaqa si ergisiisu ga'uun kan kee maaltu kana mara si godhee siin jedha. Wallahi billahi kun rabbi natti kun natti ragaadha waa takka namatti ergee hin takka namatti ergee. Kana kana kanaafi amma jechuun wanni ati amma dalayde kuni ani jechuun akka kiyyatti maal siin haa jedhu hedduu hedduu natti ulfaate jechuun homa dubbadhu iyyuu wallaale hedduu homa dubbadhu wallaale siin jedha. Waan kijiba atamma loliin wanni si lolchiisu takka illee hin jiru bar waan ati dalayde bar waan ati dalayde malee wanni maal loltuuf takkas hin jiru waan ofii dalayde dalagaa keeti kun. Odoo si bira jira odoo si bira jiraadhe hin beekta odoo si bira jiraadhe atu waan akkanaa hin dalaydu akkamitti waan akkanaa callisteetiin mallaqa namarratti ergite. Wanni kun jechuun ani akka yeroo yeroo jalqabaatiif sirriitti dhaga'uu kiyya. Kanaaf amma waan wanni nama dhaga'e kun dhugaa dhugaa taananiin ammuma maatitti illee si hima tasuma waan waan akkanaa sirraa dhaga'uu hin fedhu. Wallahi kun ziyaad na amani wallahi lazim wallahi billahi wallahi yoo namani maal amante ishii mee waan amantu natti hime ishii waan ati amantuu sii kakadha ishii asirraa gargar ba'urra wallahi billa nafseen tiyya qabu kanatti wayya nama tokko irratti ergee hin beeku kun sumunii daalatti namarratti ergee hin beeku an. Siifan Siifan Yoo barbaade ka gara keessanii dhufe ka gara keessanii dhufe taqabbala malee an kophaa kiyya hin barbaadu yoomillee jechuudha kanatti naa feete jedha malee anis ammas ani akkanatti lafaa kaaseetiin birrii qilleensarraan janajjanee birrii itti galchaan maali sammuun nan dalaguu fayyaa hin qabu ani fayyaa hin qabu maa sammuu kiyya fayyaa hin qabu maaf akkana jetta maaliif akkanatti dubbii sobaatiif akkatti dheekkamtee jirta dubbii sobaa namarraa fuutee jettu. Siifan Ani immoo tuyyuu baay'ee na dhibaa maqachiisu iyyuu milkeessuu na dhiba maaliif Siifan? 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 Kasin jedhaa jiru. Prankidha, prankidha, dhiifama. Hin aariin akkatti, prankidha. Prankidha, prankidha. Dhiifama. Laa, prank akkanaan beekuun gara fuute prank miti wanni kun. Prank wallahi. Wallahi bila prankidha. Prankidha malee dhugaa miti. Prankidha wallahi. Alo? Yaa ee, wallahi prankidha, dhiifamaa siin jedha, dhiifama guddaa, prankidha, dhiifamaa siin jedha. Amma daawwattoonni kiyya si dhageeffataa jira waan ta'eef dhiifamaa jedheen. Dhageetta? Garuu akka keetti miti, dhiifaman godhaa. Ayyee, dhiifama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama godhee fi isiniin jira. Garuu kana deebitee waan akkanaatiin prankiidhaan hin jedhin ishee. Ayyee, ayyee, dhiifama, dhiifama ishee bakka, dhiifama, dhiifama. Ayyee, si bilbila, si bilbila booddee. Daawwattoota kanaaf tuuf jira jirtu isiniin jecha, prank ajaa'iba obboleettii xiyyaratti dalagee jira. Isiin waan kana dalaydillee hin qabdu, namatti illee ijoolleetti illee bilbilee bilbiltu. Maallaqa illee immoo namatti ergitee hin jirtu. Hiriyyaan isii akka naan jette, hiriyyaa isiitiin walii galee prank ajaa'iba irratti dalagee jira isiniin jedha. Waan na waliin turtaniif hamma dhumaatti hedduu galatoomaa. Hamma viidiyoo ibaatii walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.